Take that. Oh, will you fucking fight back? Shanefi aba o elefi kaba o imbarre na bartu oromo da matu urana tere aaj jetere namalune mosari aingala la galae anasnaga sisigai want bitam mini bitam me aqali bitam mini rakashan bitam akka gaaretti fudhadhasan garuummo mootummaan doktara biyyana bituu hin danda'u okay yookaan opidio dhaabni kamu yoo sammuun kiyyana ajaje male bilxiginnaa jedhe dhaaba oromoo warra mormu kamiyyuu keessa jedhe namni tokkoon yoo fedhiin acaalu yoo keessi acaalu murteeffate tole jedhe male asin miti asin na murtaa keessa caalu tol jedhe no akkamitti tol jedha warri bilxiginnaani gadi baani acaalu binnee turre agrimantii akkasii waliin qabna akka inni afaaniin hin dubbanne kana goone irra jedhanii gadaa baanii haa dubbatan har'as borus warra mootummaa ma biyya bulchuu miti bar warra mormutti illee qeequudha duubatti naman deebine midhaan ifo kallacha qabsa uummata oromooti Abao Intal Khamisa kha intal nanju kun Nimballeise Lakki ni tolchite Bar makakhetin himbeinefin Hada dirat makakhi yollaltus Herumte tumamo Lakki dikalan dale Wayu same inuntane Adisa abban Adisa abban Adisa abban ya katamale malbar badam intiballe galle Adisa abban ya katamale malbar Rase rase barri barale baram barase Adisa abban Adisa abban miya kachamale malbar bada minti balli galle Adisa abban miya kachamale malbar bada Gappa
is Kana Funky. Yeah.